Yaa Rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa, bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan, dhugaa barbaanna jalla. Yaa Rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa, bu'aa siyaasaaf shiraa waliin nu diree jallaan, dhugaa barbaanna callaa. Yaa ciincaa onnee madaa, yaa ija imimmaanii, gubanni aara keetii samii haguuge duumessaanii, maaliif gubattee hin dhumne fuul takkatti yookaanii? Akka hayyichi jedhee gaaf kaa warra naftanyaanii, Hayila Sillaasee keessa aariirmaan hin nyaatamu seenaanii, gaafa Waaqoo bosona seene gabrummaan jabaannaanii, Amaarri waggaa 7f waraanaan dadhabnaanii, Waaqoon kadhatee galche booda sobee malaanii. Biyya wajjiin bulchina jedheen heeraaf seeraan nagaanii, jennaan galee Waaqolleen dhugaatti fakkaannaanii, wayita Waaqoon harka deeffatan biyya waliif baasanii, waan isaan jedhan dhiiroomee walumaan ilaalla, dhugaa barbaanna calla. Yaa Rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa, bu'aa siyaasaaf shiraa waliin nu diree jallaan, dhugaa barbaanna callaa. Gaafa walgahii kanarra biyyi walii qabamu jedhaniin ummataanii, hattuun hoolaaf re'ee keessan saamu qabamee jira, kana booda sinitti hin deebi'u lamu. Akkana cabne kaleessirra dhufne sobamu, gaafa hayyuun gaarri sun gantuudhaan arrabamu. Goota lollaan agaree isaatiin hirphi diinaa raafamu, waliyyii Rabbii guddaa kadhaansaa uwwaatamu, kayoo falmachuu ka'e nasriidhaan dhaqqabamu. Hattuudha jetteen gantuun bu'aa siyaasaatiif laala, dhugaa barbaanna callaa. Gubatee hayyichi tokko ummata keessaa ol ka'e, arraba qaroosanii naga dandayaasa'e, booda irratti dubbiin seenaa tokko arraba isaarra bahe. Haa galatoomu namni dubbii kana nuun gahe, dhiiratu dhiira hime an dhiirarraa dhagahe, way seenaa ummata kana hayyuun kitaabaan kaa'e, qalamni nu barreesse silaa yoom keessaa bahe, galaana markabni seenaa daakee dadhabe mallaan, dhugaa barbaanna calla. Jedheen hayyichi kun arraba qaroosaniini, isin komanne jedhee lolatti hanqiftanii, jira isaa qabdanii maaliif nutti fiddanii? Waaqoo guutuutiif Oromoo guutuumaaf lafarraan fixxanii, yoo san bilisummaadhaan dacheerra jiraattanii jedhee, waan ta'u dhabee gubatee maraannaanii, biyya walitti qaban keessatti marsanii waraanaanii, hattuun isin jedheeni mootummaan gabroomsaanii, kana gabbaraa jedhu sangaari'ee foolaanii, ka biyya kana albeen gorra'ee bulchaa jiru lolaanii, kanaaf falmachuu Waaqo fira ta'e bosonaanii, nuuf ta'ee keessa bule nuuf gubate qorraanii. Meeqa jedheen ka isa waliin bahee nuuf bobahee dhume akka qoraanii, isin diina keenya jedhee wal nu nyaachiftan ololaani, amma asin nu fixaa jedhee yoo barbaaddanii, sodaatanii dhiisanii kasilaa ajjeesanii, ijjannoon isaan qaban Waaqoon irratti dhumuu ta'uu agarraanii, hamleen isaanii cabee shirrarkaa fashallaanii, akkasitti hayyuu ofii tikfate uummanni qabsaanii. Taraa isaanii arrabamanii dabaree nuun gayanii, arrabamaa jirra re'ee dabareen nu geenyaanii, waan fedhan jechaa jiru kun hayyoota keenyaanii, akkuma Waaqoo Guutuutiif Taaddasaa Birruufa kaleessa arrabsanii, bakka isaanii buuneree har'a keenya carraanii, dabareen hidhamuudhaa tumamu ajjechaanii. Gaafa Wayyaanee irra nu qabsoofnu jara wajjin nu reebanii, sirnuma jallaa jaraa sana gaari jedhanii nuuf faarsanii, samii irraa gadi hin duunne uummanni kun uummatuma sanii. Booda Wayyaanee fonqolchuuf nu xumurarra geenyaanii, warri nugusa ta'uu barbaadu seene gama keenyaanii, injifannee arginaan tokkummaa nu labsanii. Nu faarsutti seenanii ka dur nu arrabsanii, OBN OMN ta'ee Jawaariin ta'ee Lammaanii, OPDOn ODP'n taatee maqaa jirjiirannaanii, Oromoon mataa ol qabatee yaa gammachuu gaabsanii, Jawaar biyyatti gale qabsoo qeerroo hoogganaanii. Fuudhee Lammatti kenne taankii Wayyaaneen cabsisanii, isin nuun deemaa jedhee mootummaan keenya isinii arraddaatii isinii ta'a isin oofaa jedheeni. Diina nutti hin seensisina abbaa dhumaan tolti qeheeni, taanarra walii galanii markabni erga xiqqoo deemeeni, laga lammaffaa jalqabe laga tokko ceheeni. Booda shufeerri osoma wajjin deeman markaba daddaa'iseenii karaa jarri yaadan irraa kallattii gadheesseenii deemuu dide kallattii irra walii galameenii achumaan keessaa bu'ee dhiisee jarri lameenii jirjiiramni jirjiiramaa deeme adada bubbuleenii. Booda Jawaar irrattuu duula banan qawweeni silaa innis gaafas du'ee malee rabbi baaseeni gabaasi dhiyeeffamu yookaa TPLF yookaa ammoo shaneeni akkuma har'a osoo agarruu kichuu cite haceeni haqarra wareegame ittaa salphattu biyyeeni cubbuudhaan badde dacheeni wayyaa subhaanallah. Dhugaa barbaanna calla. Yaa Rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaaf shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanna callaa. Mee amma gara seenaatti achi isin deebisaa erga waaqoon sobee galche gaafa zarri roorrisaan akka galu gaafatan ammallee waraannisaa Tokko bosona keessaa wayita dhufu gubatee aaree bookkisaa maaluma waaqoon galchee jedhee qawwee ol qabee dhukaasa bakka nafxanyoonni jiranitti ni dhaga'ama sagaleensaa warri jaarsummaa dhaqee fide bosona keessaa nama lama isaan lachuu hayyoota keessaa asii nafxanyoota wajjin hojjetaa asiin qabsoo geggeessan. Jedhanii maaluma jennee achi si finnaati sirraan galle silaa dhugaa barbaanna callaa. Yaa Rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanna callaa. Jarri lachuu hayyoota tokko mala beeka akkaanii cadhi jedheen akkana jennaa isa kaaniini nutu isa agarraan gammachuu dhukaase jenne jaraanii. Gooticha qabatanii nafxanyoota dhaynaani waaqolleen erga galee hayyu dureen isaanii jarri jaarsummaa dhaqe gooticha qabatanii jara bira geenyaani. Gammadde akka malee yaada biraa qabdi jarreeni naafxanyichi madrakii irratti ol bahee biyya dhaadate qawweeni akka waan booji'ee fidee ganuu jalqabe gadheeni. Muhammad Ziyaad Harree jedhe Muhammad Ziyaad Barreeni kaayoo arrabsuuf seene walii galteef waameeni dura karaa nagaatiin walii gallee biyya bulchinaadha walii galteeni warri jaarsummaa dhaqe akkasitti walii galeeni jaarsotuma keessaa tokko Muhammad Ziyaad Harreen jedhin jedheeni hayyee koottu as bayinaa sirreessitaa jedheeni naafxanyichi gubatee miira dallansuutiin akkamiin na jala dubbate jechuuf arraba tuffeetiin yoo sodaa itti arge dhayoodhaaf tiyyeetiin waraabessa jala hambaa ture onnee sodaatiin ittas bahe hayyichi miira gootummaatiin irraa fuudhee dubbate arrabarra jirti dubbiin dhagayaa jedhee madarakii irratti ol bahe ummata isaatiin. Muhammad Ziyaad Barreetiin Muhammad Ziyaad Harree wanni jettuuf namichattiin nutu harree jaraa ture sababa gabrummaatiin gabrummaa san jalaa nu baase nu gargaaree qawweef xiyyiitiin kanaaf arrabama jedheen nu wajjiin maqaa harreetiin harkatti nu deeffannaan nu gante jarattiin yoo nu dhumnes dhalootatti nu himaa hin amanamu diinni jedhee gabbu'ee madrakii irraa hayyichi harqee lolaa. Dhugaa barbaanna callaa. Nama kutannaa qabu rabbitu wajjiin jira kutatte haqa kee irratti yoo ati taate dhiira yuunivarsiitiin keessa dabrini seenaa meeqatu jira gaafa waaqotti aanee Haaji Abdullaahi fincile gada birraa waraanni Haaji Abdullaahiitiif Haaji Abdullaahi na wajjira kutaa ganda takkitti handhuura qabsoo dhiira. Mootummaan itti marsee kallattii hundumarraan gadiin baddaa taate garraa dhaallaa damorraan irraa fagaatee rukutuuf kallattii hundumarraan irraa fagaatee rukutuu meeshaa gurguddaan fagoorraa qophii isaa jalqabee qubatee galgalarraa itti qophaayaa bulee dhayoodhaaf ganamarraa. Garri bayaan hin jiru marse kallattii hundarraa jara lafarraa fitee booji'uuf qabeenyarraa raajii gaafa san ta'e dhageetta guurii guuradhu gurraa. Uummata diina dhorkatee kalee biyya ofii irraa sodaa diinaan qabanii xiqqollee qalbii irraa badhee hawwoo jedhamtu diida guddaa tokkotu jira achitti wal gayanii waliin jedhan abshira dargaggeessaaf maanguddoon abbootii amantii irraa. Harka samiitti ol qabanii tumsa barbaaduuf Rabbirraa garri iyyatan hin jiru akka addunyaa har'aa oduun isaanii takkan dabru akka irraa miidiyaarraan harka kennuu didanii lolatti seenuu qofa carraan waraanni gaara marsee qubate kallattii hundarraan ummata sodaa tokko malee badhetti haa agarraan. Uummanni kun humna guddaa qaba jedhee sodaa jalqabe ammarraa kabade yaa'ee haga nagayaa kabadda hafe caalaadha kanarraa humna kanaan cabsuu hin dandeenyu jedhee gargale ofirraa. Rabbitu qalbi darbe sodaa jaraa biraa Rabbi si wajjin jira jajjabaadhu yaa dhiiraa. Haqa keessan irratti kutadhaa wal jala hiriiraa. Haacaaluu ajjeesanii Jawaar Muhammadiin qabsoo keenya maysuun qabu xiqqoo mallee daandii irraa. Inumaa cimsuu qabna daran ka duraanii irraa. Yoo duune jannata Rabbii seenanii yaddaa qalbii irraa. Jiraannaan jiraachuudha bilisummaan dachee irraa. Haga yoom diinni nu bulchamu kan nutti micciira. Dhiira dhiisii dubartiin keenya meeshaa hiikatte diinarraa. Jannata Rabbii yaadannaan maal goota dunyaa irraa. Falmadhu aangoo har'aa boruu si harka jira. Jajjabaadhu yaa dhiira tokkummaan cimsi dallaa. Dhugaa barbaanne callaa. Yaa Rabbi mee dubbadhu dhugaa uummata bal'aa. Bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan. Dhugaa barbaanne callaa. Oromiyaa tiyya yaa biyya Oromoota Baalee fi Arsii irraa miliyeenaan qabda goota uummata Wallaggaa irraa miliyeenaan qabda goota Shawaa Harargee irraa miliyeenaan qabda goota Booranaaf Gujii irraa miliyeenaan qabda goota Walloo fi Karrayyuu irraa miliyeenaan qabda goota Jimma Abbaa Jifaar irraa miliyeena qabda goota Iluu Abbaa Boor irraa miliyeena qabda goota uummata Sidaamaa irraa miliyeena qabda goota Kophaa keettuuf geetta maala lagaarraa goota qe'ee keetti si mooyaa laga ammaaf si barooda qabeenya abbaa keetii dhuunfatee ka fedhe maaf si qooda maana kan kee keessatti si moo'ee ati maaf dhaabatta boodaan alagaa si fakkaatee firfirsee maaf si qooda sobee mataa isin keessaa ciree boru maaliin sochootaan gateettii qofa deebisee irra kaayuu farqoota. Waggaa 100f akka ol nun jenne nu godhuudha kaayoon nafxanyoota. Akka Fir'aawnaa dhiira fixanii hambisuuf dubartoota. Ilma abbaa gadaatu biyya bulchaa jira jedha gariin gowwoota. Warri akka Oromoon itti cabxe seenaan beene dhalootaan. Uummanni waa baratee gahumsa hin qabne barnootaan. Bordoo nafxanyaa ta'ee nu fixe aqliin bal'aan. Dhugaa barbaanna callaa. Garaan duyda ta'eefi duyda ta'eef garaani harree ka dhufe hunduu yaabbatu ta dhaabattu raraani qaayidaa hayawaanaati waan barsiisu seenaani dayyuusa Rabbi jibbee haqa ta'aaf azaamni Rabbiin isaan haa baaru haa diigamu alaamanni isaani sodaattuu garaati maatimaa garaan isii bishaani mootii samii caalaa sodaatti nama garaa fincaanii kaleessas kanaan nurra ture mootummaan gabroomsaanii kaleessuma adeen gaddagaaf wayyaanee wal falminu sanii jarri kun jara wajjiin nu dhaadatan gabbayanii nama kenna meeqaatam ajjeesan harka isaaniin akkasumattu soo falmanni kufe sirni nyaataanii quufaa fokkotee wayya ariitii feelee wayya akkuma jedhan sanii haga yerootiif jedhamee itti kenname amaanaanii booroo keessa kaayannee ufee hagicha rafnaanii isa kalee nu godhan dhiifamaan bira tarraanii shoror keessaan nu jedhanii dhiifama nu gaafannaanii sanirra isinii tarree nu deebi'uu baannaanii jenneen isin horii yaabbiiti homaa gaafii hin qabdanii hujiin keessan ka ammaa achiitu isin ibsa eenyuun akka taatanii amma gaafii uummata Oromoo deebisaa taayitaa irra baatanii osomaa jennu harriin teenna faxooranii nu gaddachaasanii kama saggaartu agarree yaabbatee nafxanyaanii warri Minilik Haacaaluu Finfinneetti ajjeesanii Oromootu ajjeese jedhaa yookaan hin argattan jennaanii dokumantarii sobaa walitti qindeessanii maqaa Oromoo waggaa 100f hin qabne nurratti barreessanii Adaanechi Abeebeetti kennanii gabaasa godhi jedhanii nadhittii abaaramtu akka Miniliksanii waaqni Oromoon qabu ka guyyaa kaasuni gurra isiillee qabee arraba zulmeessanis waan namtichi duubarraa itti mudhagayuu dadhabnaanii namticha tokkicharra deebitee maqaa meeqaan waamnaanii dhugaatu imimmaan boohe ilmoo waaqaa gaabsanii guyyaa naqaanii dhufaa jaalatammoo jibbanii gaafa kolfitu dhufa fuullarra imimmaanii Rabbiin imimmaan nurraa haqa hin dhufti bilisummaanii wareegama kaffalutu nurraa eegama tokkummaanii ka du'e gara jannataa deemu shahiidummaanii mammaata duuna damii dhiiga ormummaanii qe'ee ofii irratti kormummaan abbaan malaa dhugaa barbaanne callaa. Yaa Rabbi, mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa, bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan, dhugaa barbaanna calla. Yaa Rabbi, mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa, bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan, dhugaa barbaanna callaa na callaa.